Makaba, kanilma, kurukulkulu, wakai tokonamin, kabajam tu tamati o wakayo, julen hada kenya kulkuliti du promare, lafaf, pakajer tamarat, nagenyo wakayo sinifabai, tokam nagajer tu, aninagar. Sambintubi sagantale, afura garagara kopesi, kabati simbrang hajra, warriero jal kabati faruftan, baganagan uftan jicha, subscribe, like, gorati, video kone lalu jal kaba, ega. Warroonni maatiin keenya maamilli keenya dura jirtan immoo kam nagaa turtanii nageenyi keenya dachaa jechaadhaan bakka jirtanitti isiniifaa baay'eetuun jedha. Egaa har'as gaa seenaa buleettii keenya tokko qabanne dhihaanneerra seenaan koo isiniif barnoota isiniif jabina ni ta'a. Akkasumaan keessan immoo anaaf barnoota ni ta'a. Akkasuma gaa kana yaaduudhaan buleettiin keenya nanani keessa darbe tarii nama tokkollee jabeessuu danda'a nama tokkoof barumsa ta'uu danda'a jette seenaashii nuuf dhiyeessiteetti seenaashii dhedheeresiteeti ishiin bakka barnootaa ta'etteeti buleettiin keenya kan nuuf dabarsite har'a kutaa tokkoffaa isaa qabadhe isiniif dhiyaadheera. Itti aansanee immoo guyyaa boru kutaa lammaffaa isaa qabadhe isiniif dhiyaadha. Egaa warroonni immoo isinis seenaa isin dabarsitan fakkeenyaaf amma. Kanaan dura buleettiin keenya qarshii waggaa sadii hojjette nyaatamte jennee waan garaagaraa kaasneerra waa'ee qarshii qofa osoo hin taane waan isin dabarsitan biyya hambaa kana deemtanii waan isin muudate achi galuuf achi teessanii qormaata isin keessa dabartan fa'a kana fa'aati dabarsuun malee dirqama waa'ee qarshii qofa miti. Bakka akkamitti akka biyya alaa deemtan biyya keessatti maaltu isin muudate biyya keessanii akkasiin baase waan garaagaraa dabarsuu dandeessu jechaadha. Kanaafiyyuu egaa hundumti keessaniyyuu. Akka irratti hirmaattan abdiin qaba lakkoofsa bilbilaa koo kanaan karaa waasaappii fi teelegiraamii naquun namaan siniin jedha. Egaan nageenya waaqayyo bakka jirtanitti isinifaa baay'atu amma sagalee buleettii keenyaa hundumti keenya ni dhageenyaa wajjumaan dhageenya yaada qabdan immoo isinis koomentii jalatti nuuf barreessaa. Egaa jalqaba isaati kuni jalqabadha waan ta'eef gadi fageenyaan immoo waan ishii muudate kan ishiin keessa dabarte waan baay'eetu waan jiruuf isas. Itti fufnee kutaa kutaadhaan qoonnee wajjin dhaggeeffannaa waan ta'eef guyyaa har'aatiif kutaa tokkoffaa isaa qabadhe isinii dhihaadhe guyyaa itti aanutti immoo kutaa lammaffaa isaatii walitti deebinna. Waaqayyo gooftaan hunduma keenya faana haa ta'u dubroon maariyaam nu waayee gidduu isiniin jedha nagaa ta'a sagalicha wajjin dhaggeeffanna jechaadha. Ishii obbolaawwan koo akkam jirtu nagaa jirtu ana bira nagaa kootii waaqa uffaa galatoomu egaa obbolaawwan koo jaalatamtoota fi kabajamtoota hordoftoota chaanaalee sanbeetuu fi kan taatan biyya keessas taatan biyya alaas kan jiraattan nageenya waaqayyoodhaa lafaa fi bakka jirtanitti isiniifaa baay'atu isiniin jedha. Egaa obbolaawwan koo sagalee koo kanas ni dabarsuu barbaade fi egaa rakkoo wayiin qormaatan keessa darbee isinii dabarsuu barbaadan jechuudha. Egaa akkasuma dhaabbata isinii dabarsuu barbaade tokko obbolaawwa keessaniif gaddanyoota keessaniif sheerii godhaati walirraa akka. Anna qonnaan kun rakkinaan irra darbe kun akka walirraa barannu akka ta'u abdii guddaan qaama qaaqayyootiin. Egaa obbolaawwan koo ani akkuma nama tokkotti biyya kana biyya kootirraa kaaseeti kan isinitti himaa jiru biyya kootirraa kaasee hanga biyya kana jiru qormaata inni muddate maalinni qormaata isaan keessa immoo akkamitti an darbe kan jedhuudha. Egaa ani akkuma nama tokko biyya kooti guyyaan dura fuudhaaf ka'u baratti kutaaf qaniitan ture jechuudha. Jalqabumaa garuuyyuu amantaa kootiin mana amantaatti muddadhe ijoollee dilbataatan ture jechuudha. Isarraa kaasetti kanan isiniin taasisuu barbaadu hundi keessanuu jalqaba amantaa keessaniin wajjin rakkinas wanta hundaa keessanii dabartu jechuudha ni dabarre jechuudha. Innaa obbolaawwan koo ani akkuma nama tokkotti biyya kootii bahuudhaaf kanan karoorfatte bara 2008 jechuudha. Bara 2008 maskaramii keessaa mattaawwan qabaafachuudhaaf bara 2007 qormaata fudhate qormaata kutaa qo'anii fudhatee kan qormaanni kutaa qo'anii naalaa jechuudha. Yeroo sanii baay'een gatte ani carraa hin qabu carraan barnoota kootis naalaa cufamee jira maatiin kootis baay'ee natti gattee jira mucaan koo baay'ee sadarkaa guddaarra naageessi ofiishee ta'uu jijjiirte nurlee jijjiirti kan jedhan tokko keessa kootitti natti dhagaama jechuudha. Yeroo kana anis gaafii natti ta'a maatiin kootiif fakkeenyaaf yeroo baradhu barsiisan tokko hin gaddanyoonni ta'u maaliif barattaa kaayyoon kee maal oduunaan jedhanii maal jechuudha oguun jedhee obbolaa koo mataa koo jijjiiruu fi maatii koo jijjiiruu biyya koo jijjiiruu akkan jiru jechuudha namni tokko barachuu jechuudha barnoota alaamaa wayiitis ta'ee barnoota kamiyyuu ta'ee taana manfasaa wayiitis ta'ee. Innaa yeroo san keessatti kutaa kun naalaafi kutaa kun kun naalaafi mataa kootis of jijjiirree maatii kootis hin jijjiirree biyya kootis fakkeenyaan taanee dadhabbiin kiyya kun maalinni kan jiru san yeroo sanii baay'ee natti dhagaame garuu yeroodhaaf natti dhagaame mana amantaatti nan deddeebi'a nan deddeebi'a yeroo deddeebi'u kana yoon sa'aatii muraasaaf aaree yoon sa'aatii muraasaan kan darbi kaasee aaree yoo suman mana amantaa yoo kundeeme gammachuu kudhan guutame jechuudha keessi koo dhugaa dhugaattis hin jira ijoollee waaqayyoo amanaa malee hin sodaatina yoo amanni hundumaa rakkina keessallee ni dabarra jechuudha kanaaf rakkinni nama muddate kun immoo kan koo qofa osoo hin ta'in. Nama biraatillee akkasuma muddata kan jedhu san hubachuu nu barbaachisa jechuudha. Kanaaf amantaa keenyallee cimni nu barbaachisa. Kanaaf ana maaltu na qonname bara 2008 maskaramii keessaa mataa waggaa koo magaalummaan jiru sanii achii baafadhee raawwadhee gara Addis Abaasiin dhufee immigireeshinii dhaqee paaspoortii baafachuudhaaf
sini biar je cut. Yang kita sedih tadi itu keru dia ala kan sudah baik keru orang kau cut. Keru baru takut ini lewa ide dapat nengkau. Angga mata aku dende berat turut cut dari rosani fi. Keru dia ala iru yang iru sani fi baik ye baka wanita mudang tifakat je cut. Wenu mau wanita garu tifakat. Awak ayo fakal itu muka rumput nuga ada ayo nanti usah kawan cut. Karena kita sedih tiru nte ya lu nama tu nabi dia disawat cut rosani fi ku bari ada ayo jule bari yatim bikta ni. Nagi sana umur ini kengini ni nadi usah cut. Anak aku takut alergian kormat kan hendak kisah darbe si Aina dia umur ikut dia balik timah dia umur ikut punggungnya malu kaku saya tidak cuci aku takut flat tu juga umur ikut dia balik muka dia demi uang itu dia rawat itu pas waktu kisah nanti mata kaki kisah nanti buat pas waktu akan abu tas sebab aku malam saya tidak cuci apa semua mata orang tahu kasus ini nak sakit ini pas waktu sunis bahagut ini pas waktu sunis semua usum nadi bi tekim tiket sana nadi bi berut seni dia biar berut seni dia meru dua tiga cuci biar berut seni dia me ya cuma mana mata yang kisah ujung cajur angga jaja nanti angga jaja angga tu kan makara bayi anda pasai cuci afan ibu ku wanisan jalan ini anggalu wanisan nanjalan wan tu ku video ku nanjalan anu wan berat tinggi cang wan tu ku kasih bisa video ku nanjalan wan berat tinggi saja cuci dua ribu cuci tanan yang mana arabat tiga lu dua jalan apa awak ada yang kujeni egalu mana baru sabar ye kalal ya versi sengkanya thai suka jadi nuta gasis saja cuci akat berisi akat wan akan kubi ini nuta gasis akat semua upula kau dengan tak kena ralim barang itu karena jadi cuci mu biar arab aja cuci mu ada si tani yero galu rakasi dikena seni timu cuci upula wanku baik ikut mata kutar kormata kutar ikut seni jero masa itu kan ana kasih kena ni oma wan itu kuantan agak sentuh kunjur jolin topi agun niki jero ni karena ani kali yo nama bak arab itu bicara akak amma kanalle biya amma juru kanalle to piara juru bayi wala kala akak amma kanalle silkin anille wala tasaw min juru chu silkin le hinkabu mati ko to hinda walu angga jeja amanta ko tingar bayi inchi nakaba yero sa inle tanan jechu dase marami in mati kanin kan fakata futi tambiyo ko tibe chu kanan na de fisa apatachinu nan da basa jechu da kan yero tati mana amanta ko bara de garu gar amma rifati jechu da kana fi ni garu afan romo tin kanan in bernota segenta youtube ratan kai kanan bara chu jel kabe chu da afan romo chu da jolle wakayu na yero kana madam inti garu yero sani nana cana naitu adisi dajiti awal masa ikut adisi tani bah ira kini kuno macam amati wa kayu iru madam garin tani kini bah ini kuno macam karena fani garu yu iru sani bah ini padecu ijolu mako dikasih garu huji umpa huji tu tak itu kita decu huji umpa itu gabar rasanya kita boleh nyuku bayi negari agak phone ini kita nyuku lah anle kasih masan jadi mesti huji catur decu udah biar ku geli gabar umpa huji tiku tak kulasi lah hafte sila macam ni biar kanas amarak kader kena kisah akan kita nerbakan jossan kisah ku baka udah aman tak kisah ini cuma rumah nanti rubah ini tercium cuci biar berutu mubah ini mana asin isani kafal tin isani biru sambil ibu nama kafal ini cuci beri ibu cuci adi si beri ibu nak kafal ini cuci ama ujian isani bah ini cuma begitu damula nikah ola warahat atas nafsu ti warahat asan senan nikah akas mubah ini tercium cuci bah ini ukup sendawa kairu sanyu ukup senan harmentia bah ia dofti silkilin dahulu akas mubah itu kuterak ini buta kisah darwis cuci mati wakayu na iru sanyu afane imbiku harga ku gula ragut itu aku tidak tanah sahaja ini kita hanya tegas sesuatu amat jangan kita nanti laku sekuat ketika biji cuit juga tanah galifi amat itu ko amat barat iseng garung gilipan sama dengan amat itu ko nani itasa hingga ruf garung gilipiki kunci cuit karena irusannya banyak orang muda nanti wajat warga yang jadi irusannya pas ipat dus pun kuki jadi lubuk udah bersumber bar karena aku negara harum itu akan ipat ini ikuti akar katanya tapi ini hirun dan duka tuh harum itu karate ia akan hanya besu ani kali itu sih fungsi apa cumbar bar kan jauh tuh kau ada udah wafite hingga jadi biji kan jadi abdi kudi kudi tu wakai cuk, malah abdi kau ini kudi tu wakai kudi tu wakai. Eh uga lama uga tu malah hinggalan. Karena galuma dah hinggalin baka. Ini cut galuma dah jadi boy baka. Ati si akan biku mati kau berau yau. Bernutan beradi mumu yau. Oboleh sakau berata itu kan barat itu lah. Imbe kau itu baka maluma rakina tu yau. Yau kormatun tu kutakul anala hafti afan ufit tamara ratu rimale. Wah rakina wah afan gara-gara tin akak rakatan imbe kau cut. Biar ala kujit dan wan makan lalin tu fakati tu rujuk. Iru dua tu rujuk. Karena boy bara kutakul bara kumala mafi sabit. Dia jauh guntung meru. Tarik kita sini kali cut. Tarik ini kata rasanya kali wan singgara muncul. Tahu ni biar kenyamu Rafael cerama. Aduh kuda sedih tika nanti biar kau gaya cut. Tahu ni Rafael gale bahe ani aci gawun topi cuma cut. Karena upula wanku irusani tahu ni bawfi ani aci gawun topi cuma cut. Irusani fangga menggemari sini. Ani makin ragu ye kerana upuli sahara kiyah tika magala senjara tu upuli sahara kiyah sambil anggeng wan mana sani kau ti namu dalam kusini jalan mantan. Wan jadi cut tahu ni biar cut ani nixin dima. Kan jauh tu kau ada tu cut. Karena brief tu dia anggap itu kau ibarat tu berkah kami tidak mungkin sih. Mana mana aja. Raja alat yang hati mesti. Raja alat ikan gugur mesti. Jangan kau ini tu. Lalat ada bawa itu jadi cut lah.
Nyaata san keessaa garuu waan yoonatti fakkaanne ani nyaadhullee ani maal jedhullee kan naakootiin waaqayyo koo biraa hin hafne akkasuma immoo abbaa gaabbitiinis mari'achuun qaba malee niksii nyaadhee beeruutiin dhufee waliin muuyyaa laatiin dhufee jedhee niksii hafuu hin qabu. Kanaaf garuu beekamu dhasii keeluuf hin qabu alaan niksii koo nan dabarsaa maaliifan hafa jedhee isiniif sagalee kana dabarsee maatii kiyya kanaaf jechuudha. Obboleessa haadha kiyyaatiif haadha manaasaa ijoollee isaatiif jechuudha. Kanaaf na xalaallee naaf kenna jennaan na xalaa. Deemtu boru deemtaa boru guutaa kunni galu wajjin deemna naan jettee maatii mana obboleessaa kiyya kun jechuudha. Lakkii aannan deema ani turaanuu faarfattuun ture biri wanta haaraa miti anaa manni amantaa iddoo mana amantaa kana keessatti barsamatti marti beektaa jalqabeen ture nga waggaa tokkoo akkamittan mana amantaa kana oduun dhiksiin taabunni ala buluu akkamittan ani mana kana ciisee bulu ani duwaa fiitee ciisee bulu shaarbiin ofirraa qaba shaarbii kanaan illee maafan galgala kana achi taa'an bullee wayin dhibamtee dhuftee wayin maal taatee dhuftee naan jedhee uummanni waan baay'ee narra taasisa malee ani niksikoo hin hafu jedhee tuman iddoo baay'ee na kaffee bu'uu barbaade jechuudha. Yoggaa kana obboleessi haadha kiyya kun garaasiin jakkanne mixalaa kennaaf bakkaa deemtoo anatu wajjin deema jedhee baay'ee of shakkan kaa'echuudha. Yaa'u yeroo tokko tokko baddaa obbolaa waamaatii waaqayyoo ijoollee biyya alaatii dhuftee sammuun isaanii dhukkubsata ijoollee biyya alaatii dhuftee sammuun isaanii dhibamaa hin dhukkubsatanii jedhanii waa baay'eetu nurratti barraa jechuudha. Kanaaf qalbiin isaanii likkimooti kanaaf adeemsa isaanii ilaalcha isaanii likkimooti hin jedhan ati waaqayyoo nuti waa baay'eedhaan kan qormaata hunda keessa dabarru jechuudha. Isa isaanii immoo amantaa keenyaan yoo cimina qabaanidha jechuudha. Kanaaf yeroo saniif ana waliin deeme eessuma koo ati na biraa galii ani yeroo duraanitu gad faarfattu mana amantaati. Ani jalqabaa kaasee mana amantaatti an guddadhe kanaaf manni amantaa anaaf haaraa miti kanaaf ani faarfachaa tan bula kanaaf ani barumsa dhaggeeffachaa tan bula malee deebi'ee mana sanitti rafee asii dhaggeeffachaa hin bulu. Kanaaf waaqayyoon bakka hundattuu jira isinimmoo galaatee rafaa rakkina hin qabu kuni akka adeemsa keessaniiti. Ani immoo xinnoo duwwaa feetee har'aas immoo bulee dhaggeeffachaa bula faaruus ta'ee barumsas ta'ee. Ndoo waaqayyo na jaalannaan kan guyyaa cuubbaatiin iddoo kana geessise rakkina isaan keessa dabarsina dabarsee hanga jajaa hirrafuu hirriba malee imimmaa malee imimmaa malee imimmaa ni bakka kanan dabarsu jechuudha. Yeroo nyaatu nan boowaa wanta hundatu yaadannoo natti ta'a yoon boowwee sanimmoo waaqayyo kiyya fayyaa na godhii waan hundaa funaan dhiphisin jedhetan obsa qaba jechuudha. Nan kadhannaan dabarsa jechuudha. Yeroo saniif garuu baay'ee dabarse ani har'aan sa'aatii kana askee raawwadhe hangamittan mana kana ciisee bula kan jiru san bakka baay'ee naan falmii godhan jechuudha. Na ani rufaayiletti sigatee deemee naan jedhee obboleessi haadha kiyya kun waggaa taabota keessa taabota iddoo niksii itti nagatee na biraatiin uumaa rakkoon qabu rufaayiletti nagatee naan immoo baay'ee naaf shaggaa inni sun na jaalannaan biyya sanii rakkina sanii guyyaa har'a kan na waame eegana waame immoo farfachaa dalachaa tan bula malee oduu hafee ta'ee ani hin galu jedhee kadhaamee kan jechuudha. Bakka ndoon gwaddanyoota isaatiif dhiisi bakka mucayyoon tuni farfattuudha duraan nuyi beeyna horii na beekan hin jiru duraan nuyi beeyna ijoollee dilbataa kana wajjin agalagalaa turte wayin immoo farfachaa turte yeroo barattu irraa kaaste ta'ee hin beeknu garuu yeroo hundanii agarra tamalaalaashii wayin immoo deddeebituu mana amantaati jedhee namni kun abboleessa haadha kiyya kanaa jecha dabarsa kan jechuudha. Ani maal hin beekaan hin beeku yaaduun feetuyyuu egaa waan hundaa fuudhu faalatas kennedhe abboleessi haadha kiyya kun baay'ee ilanyaan anaggaadii hoolataati nagaxiisus didee harkaan na qabee ta'an katti naamoo guutaa jiru immoo naaf falmaa jiru jechuudha. Haati keessi hin agarree maatiin keessi hin agarree anatu dhaqeessi fidee sifinnaan immoo iddoo kanatti si hin gatu naan jedhee naan mormaa jechuudha. Innis garuu gara tokkoon gon gara alamaawwitti fudhee ilaalu sirriidha. Kanaaf mucawoota na fidee haadha biraan hin geenye haati keessunis immoo akka isheen dhuftee iyyuu hin beekne kan yoo tokko yaadeetiinis jechuudha. Kanaaf kadhannaadhaan waaqayyo iddoo waaqayyootitti gibbii waaqayyootitti nagatte malee karaatti addisaa abbaatti waan immoo asfaaltitti nagatte na biraan deemne na fiddee mana keetitti nagatte midhaan alaattee uffata koo qacaratee mana amantaa koo dhufe kanaaf mana amantaa jechuun immoo kanatti guddateedha. Oduu manuma biraa mana amantaa baadiyyaas ta'ee magaalas ta'ee mana amantaa garaan hin beekne ta'ee amantaan hin beekne hin jettu amantaan keenya bakka hundattuu nuuf amantaa. Innaa akkamitti na shakkita jedhee yaada kana dhibsinaan nagadhiisee obboleessa koo dhiisi jedhee gwaddanichi naa falmisuunis wal fudhatanii gara mana isaatti deebi'anii ani niksikoo zammaraa bulee wayin immoo faarfachaa bulee ganama bariinaan qadaasee itti manatti deebi'ee uffata koo qayyaradhe uffata isaanii iyyuu qabu kan ijoollee isaati jechuudha kan qayyaradhe jechuudha. Na xalaallee kan haadha manaa isaati kan uffadde akkasuma bakka akkasuma guyyaa isaan dabarse niksiinis dabre niksii isaanii galee harmii kootitti naada wala bakka harmii kiyya haadhuftu isheen anis immoo ittiin waaqayyoo jedhe harka duwwaa akkan dhufe kanatti tarii waaqayyoo waan na yaadu hin beeku namicha dallaalaatti dawwalee mi'a koo akkanaa ergan ani dhufu jedhee too isaanii masii deebisuun barbaada jedhee too bakka amma kan yaade jechuudha. Harka duwwaa gugaltan ofitti hin gattina gammadaa dhugaa waaqa laphee keessan qulqulluu ta'aatii waaqayyoo keessan isin cinaa jira jechuudha. Kanaaf amana malee sodaatina yeroo isaaniif bakka yoon gara alamaawwitti fudhee of laale akkatti biyya alaa deemtee harka duwwaa deebite naan jedha. Ammoo yoon gara amantaa kootti of laale namsatti yaanu lubbuun tiyyaan bagan galee miti kan jiru san jechuudha. Kanaaf yeroo isaaniif bakka baay'ee fatanaa baay'een dabarsee rakkina baay'een dabarsee jechi naan jedhamillee dhimma adda addaatiin dhufte naan jedhan keessa darbanii bakka waan asiin jire isinitti hin qabu maatii waaqayyoo baay'ee kan nama gaddisiisu jechuudha. Ani garuu ilaalcha tokko iyyuu hin qabu ilaalcha fakkeenyaaf gwaddanyootu nuti kana wajjin baradhee guddadhe yeroo isaaniif jechuudha. Yeroo rakkina keessa jiru saniif jechuudha rakkina adda addaatiin dhufte naan jedhan ni jira miti rakkina alamaa wetti gwaddanyaa qabanii gwaddanyaa yaada gwaddanyaati deemte yaada gwaddanyaati deemte ebitan jiru tokko hin jiru jechuudha. Inni irra narraa taasifame jechuudha garuu wanti kun laphee koo keessatti barraa'ee hin jiru kan koo keessa laphee koo irratti barraa'ee jiru
baka amane male in sodat ngiya to korkin kunni derba lubu kotin hin derbu kunje sanan debi gale miti amma se moti no akwa kayo jira to nanje tin jira kana wa kayo ati jiri ne kunam sirisi silan ala nama silan nama wan ta bayina na jidu umma miti tala tike sanan jalat wan ta bayo kunan jiran nan jalat baka inje pocho gwadanya ta kawga haman to kurupa tishina kana senjete miti malif jalat malif na gaita nan jalat lakin nan jalat wa kayo benyo katin bersin ne tala tike jalat jira tala tike sen mogu jalat tala ni kesen hama sirati yarusan iset wan gari siyadu afiala kana ana fi ati يقول جبنا هيك هين كمو يقول جالني وأكل سنة يقول جالني ركنا كيسة برا ركنا أركي ركنا كو ركنا كي أتي أقدر تركنا كو كتو عندها يقول التمني يقول على بيكل كلو تاني والتمني ركنا كيسة برا عندنا كان جو تيجي لي خنا من دبر سيجو يروس عن أكل ما جري بركو ملا ما سكت عندنا في تي بركو ملا ما سكت بيجي خنا الفول أبي عليه مس أما زمو ديفيد ديفيد ديم تي نانجي أمبكا بايه كوبان تغسل سيسا كوبان نغسل سنجي تشو يرو كان غرو ديفود أف تاي تي ميتي كامس هذا كوبرات تسكيله ما تي كوبرات تسكيله بكا بري سومان كاو فتا كوتو تفول أني يرو أف غرو فول أني مالي يا جا تكون بوري كان فول أني تشو دلالة تشين ناف كاراتي كولا غلطة يا كدوا غلطة يا كم تي أنا تو سينبرا في ديجي كارن نامي كان سو سبعة كودي إدو كوبا كوسا تشاجر تي تبلا ديم تي جي بكا أتوفتا دا دا تين ميشا كون تهون دايو جي أتو كوتي كان نادي بي كالي ماتو وات أيو بيرو تي كان فرد دي كالي تشو إركسي كان إيه كان نادو في تشو أنا كرو كيان درو غلطة كدوا دا فتا تو كولي كان كياري فرد دي كالي ميتي كرو كيسي كيا غمدا مالي فيا تي كان ماتي كوبرا بي أرتي مو كان ويا تيم كاتا كالي كيسي كيا كان نادو مالي تشو إيجا ماتي وات أيو يرو هندوما يرو نتيرو كيم نورجي وداجي وين مو جالا تان كينيا تو كو نجالتو kana garu kan jalatu enyu wagayo kenya yiro kanille yiro gamanille yiro huntu man wajin taichu kana firu huntu ma kan nifanni kan jibini maka wagayo hagana tumu wagayo kenya qofechu eh matin ketille amma felle te kese sanille sitille aran wati balle satu ko balle sitille aran yo aran yiro da fimale erguyu rangisu erguyu rasan atambatuchu kana mati wagayo jalkama kastani amanta kese nyu kuchim tan kuchimne rakkina wagayo kese debarechu rakkina kana kese mu kan debarchu amanta kenya chimu lechu darachala kana amanta kenya fallesu yaptimu kan nidu gogorsisu kan amanta ke kana je kan fallesu bat yetu jiru isa sanke samu nu lakina kesa darbu dab opsin barbaati samati wagayyo kana fan yero sanif barku mana mapsagal biya dubai kana yale yetu baka yero sanif garu qashi bai isi barbaati sananjira qashi bai isi barbaati sananjira qashi me kana barbaati sagirin ga fadi dalali cakiya kan tura yero dura biro sanif ke kana njechu ana qashi kana qashi ga kuma sadidi nanjira yero bana kuma sadidi ce fu darin an kana ka kabu kashi yau kuma wuce ta tanjira baka gaban kitta da haibi bupa akasa ne kitta ce amma ka bayi har miki ya umri shi na fadi risu mati wa kayo har miki sani yero shi da na tan idan umri shi na risu mati ko hunta ce ati kanata duba waka amma inda tun amma risu marka in kawo malin godari ho ji kun kawo ji tuda garu dan dake nan kaba halan ta ce to hunta yi formula nan kawai ce kana yero da mati kaze halan ta dade wannan biko wuce ci mai bada jiri har miki tana mai dade ce mariya na marra ko kabari kan kawo sifan kenna arkin hin kawo ko la talle gurgure sif kenna arkin hin kawo atun ta bicchan akka ijam to selalte kanatte inafini baye ko sitte ka ajirani baye ijam to selala ajirani ko tanyo nike kayero durati kayero kuta ko kamte inga sitte do jimbaratte hada ukasan gamadani jirata ni simu akka adda te selala anke sikiya ilmo to di isarat ilmo dubara kanta te sida isarat tawi kuta sikawa kana akka mitte akka te kupte hafta yati har minte akka no barati te chugaru barani chu unte si yo mbektani mati wa kayo hami wange ni mbektani rin barani ni jiru rin barani ni jiru chu kana barminte yatun nani kese techo obole ni kiyaka negade woni brika bani briba ki kawochu amma mata sai dandani wanda gudda holota negadeni bupa negadeni ati sabata malala sanu jete techo isani karat hami ti tanan karat isani dunga de simo wan adada ina asan kanab arum barbadu hami to ati akata ti daiti brika nani kese ani le hujite to hati ana nani kese anga mati waka yu ko ndala to ani jini kese ani jini kinna wan natule wan barbadde hunda si fankinna mana karaya do ti obole si kiyamo mana magala ka bechura ka obole sa ki gras taula baya arta ani amale ki wanambi ku fin arta yo artemu ugudata kana mana takaraya duti ogande se jira chu ndat awdu an sidu kanjira jawad duti hoje ke tebri ku mata kona ni techu akazuma account ye sinjirti account ye sanka mana amanta ke sanati akman tros injiri nu mana amanta te pa yin ta fatu da account ye san je jabi na mana amanta wanan ku bijju da udum bara biya ala hindi bi kanan korupsi se chu ana account ye ndat awdu da bri yudata wada da tabati kinan amara kin dali da kin linkin yiro badi ya jiru ratti akazuma account ye sun bari ni kapte chu ri ibasha se kinan anje tuga mati wa kayo baye tibaka kisi ke gamati ya haran tibaka tibaka waka ana bula wango yero sani drink kuma to ko fi ibishin jechu baye guda yero sani ka karba kan lalo sontani yero sani bar kuma mafi sagal jechu kana account yetu na kemi ke na ibiste buru kisi ago dosi aba isu ite na ibiste baye ti baye na ibiste yero shin qorba to mi tan gada sikisa an to shi walin abate jechu akati tawu tan abante karawa kan na gesi de kana anille kala nasi fanguda amma de tabina kiyatin amma labbe ko kan tubba ma tin ti hati di tumba ka ba yete akon ti tumba itna na ebis techu
Amin dia terus anak ini tekan rati dewal tidak dewal tidak cucu. Karena aku jadi umpama kalau kata tafat itu cucu jalan kabi, boleh nyiki nyamukan elementari baratan yang jalan cucu, boleh nyelam cucu dah. Sana jualan aja cebis itu ni mana syait tanpa nanti jadi kama. Mana syait cun magala tahe, kerap dia kenyang seti magala tikol lebih tinggi kat tikol magala gabat terhad apa temali magala sengkit umur ni baik jalan tu baru aduk gawasan gabat ini jalan cucu. Gabat jalan tu sangat mana syait kas buskuti wan ada ada uji cuma baru jadi. Obulaki ya kawal beri kau makanan ini jeruka. Kawal obulaki yang baru tu tekan nanti sana sekarang kerap aku jadi cebis ab kalau mabitu dah. Kerurun tau baka, wah itu kan harga orang mu fikir aku kau kata kalau kau tiup dan kau karena aku boleh nyekikun, mara aku kabari pun mara gafi filata mara. Nusus kata mama mati kenyam mara kesno, atis mungkur kata, dumbi alatan nanti minan jeruk boleh cikia. Kan teko mantan raja jeruk ul salaman, bayi ya uga-uga lama-lama tur raja alatani, anggap ni teki cahaya cura, dumbi alatan nanti minan, iya di minyak, setu uji cira, perum tak kini tidi bi iti, kuda aku rafudat tu, jolam kuni mubah, iya di cemur barnotan. Mana perum segera, uga sini tidi buat cura, tanan jolam mati wakayo, toko ga lama fawai, toko ga, lama fave tu kulam tu kufa baju, baik selerkan wal rajin jadu, betul tu santim baik cecemur, mana aman pati le tu kujin taman ala sajir jadu rumah sana rawa sajir, karena tenyeci opoli cik ya kuto sunjir jadu, wahai mana aman tanah bersih, ane semua kena berarti kau tanah bersih jadu, politik kopi orang mati, gugur muda bi, bi orang mati tidak kerana rakina wawa ini jadu, kuyat kesus kau lagi tegar tegar, karena piye kita tu jadu si boyu, karena menutup si cina apa na, karena pun jadu, laki menjalan demi, baik itu bi orang mati demi kerakina kisah gelap, baik itu lubu sani tinggal wa, udah tu bi orang mati demi, lubung kewan tu kute, udah terakina kisah. Wak iyo si wamu bati do terakin sangki setarte mesti maltana harmin te itu maltati kanjir wak obulis kiam macam rasa kan nalar tecu lah pak ino gursecu obulis aku gursa ki anak angka umri gue jangan rafa dongki jadi pak iyo sama kasana rasa tanya nama sanitani baka mana kiat na wama magala ta nabilo infani mana mantati le sawali nanti ma irut kutukun nade kafe cun infani cun aja jawi sama baka iro kana ani obula wangku baka ayah dekisan himbo pernah tak kiasa iyo wak iyo te itu fuba iyo nata iyo nata sakai garu iyo iyo wak iyo te iyo wak iyo laki baka ayah dejar kaba ayah din abdi kesi panguta atin tanti kote randi minu jadi wak iyo na wami ani mati wak iyo ibu mati aka kote tigaru wak iyo usah sini fakin usah ninja aka kote tijala mati kote kecin sini fakin usah ninja obula macam rasa ada raka itu kanani kursa sana tille urun itu fakin fakin fama obula jitu kutuko mana arka jira si ati kali sadar lati ati sadar lati kanani kursa tu ati sadar lati kanjo tokonja aka si mati namun wak iyo lebih sadar lulu tika hinjur udah hinjur karena aku boleh nyekikun baka naduka dapatan ni mana syaitan sebenar eh baka gaba baik itu nanti tolik cuti kukuhi darba cukali kukuhi sani semu ubulah kia kan se isani fesnan darba ufiki yaugan persenti kuran tai isan pasar persenti syanam gue abis cu karena baka isani segara-gara turi upatas li bitu fiki abi di ijo leng kuni yang kami tufat kakak yaratan doang baka amatin bitin male suma seiran upatan male kiro iluan kakak yaratan jacu ini bitan juli mati waka iyo juli badi yaratan tani pun dikenya unti kenya warin canali kan jelas agam tenung di juli magalatin ci kuni seru macu karena Jualan kuni, jualan nak kami tiga ratus ribu kawan ni. Jualan kuni nak kami tiga sini le, biar alat yang kedua. Tiga sini le, baka kawan ibu mungkin kawan ukusat ikan itu kuti ada jual. Akan tiga ratus ribu kawan ni. Sini le mana aman tak kundur hati di majlis ti. Mahal ini jangan baka. Yang ni jualan kifah sami semua kira-kira tiga jiran berbadi. Berat lama aku dan tak ada jiran kawan sekarang mira. Am beri surat de, kuku ini kerak kemasan ini nawade. Isan ini segera kuma lama. Wajib kena kuma kuma kena virus ini. Virus ini beri mesti tak mati warga yuk. Kalau kan amiti, harus mati warga yuk. Orang tak kawan ni, jadi nak kawan ni tangan. Mungkin kau mata dunia tu mende. Mereka dapat rezeki. Egan mati warga yuk. Turti garik kekabatan abdiing kaba. Ega aku margitani, aku margi fatangga. Sehingga politiknya enggak mati kan singki sudah berarti hubanira karena tansini mu bakam ada bernikasini mu kuta tanu jilal lawan tef turuti yang makana ti nojin turki sani fuake yuk dan kanggalatu mifkon fatin fiatu ega nojin mati turutan itu kuta tanu fi sanu fana katurutan abdi kamna wan lagi fatani fgalatu ma galan niwake yuk fatau nagambi ekinya tu piaraf Undum tiki sanu bakajir tani tenagi nyawa gayu sini faba yaitu naga ta'a kutata nutu jindemina subscribe like share gochu indagatina galatoma.